Chanarra dagaagee na waame bosona keessa sila barbaachuun ana argu suuqa dhoksaasi na waame safuudha kan. Haay hordoftoota jirra jirtu nagaa keessanii akkam jirtu nagaadha nutis jirra nagaa keenya akkam jirtu hordoftoota koo biyya keessaaf biyya alaa jirtan nagaa keessanii jirtu jiruuf jireenya hojiin biyya ormaa maal fakkaata hunduu bareedaayi nagaa keessanii miti nutis jirra har'a maalan hojjedhaa jira seetanii qursiidhaafis hin ta'a misaadhaafis hin ta'a irbaataafis hin ta'a maalan hojjedha seetanii dinnicha akkuma argitan akkanatti kukkutadheera amma isin ga'u gochuu dandeessu isin jechuudha kun maxbashaa irratti naqeera yaaduma naqee malee maxbashaa irratti namuun dirqama miti dinnicha kun muradheen jira asitti immoo akkuma argitan mandajattan hojjedha asitti bishaan naa ho'ee jira jechuudha soo giddatti naqee hin jira kazaan dinnicha murattan sana bishaan ho'aatti gootu jechuudha bishaan ho'aatti gootanii ani xiqqoo maabiraatiin qabnu waan ta'eef maabiraatii namarraa fudhanne waan ta'eef istoofii fayyadaman jiru kasalan fayyadama yeroo baay'ee kanaafuu kasala irratti osoo istoofii ta'e baay'ee dafee nama ho'a nama faxxansiisaa jechuudhaan inni akkuma argitanii dinnicha amma isin ga'u murachuu dandeessu akka beetasaba keessanitti ani garuu yaaduma gizee lamaaf akka ta'utan hojjetaa jira gizee lama akka itti deebinee nyaannuttiin hojjettaa jira jechuudha kunoo xiqqoon dukkana argartuute argaa haala kanaan erganti naqee booda yeroo xiqqoo ishii ganfal jechuu barbaade irraan fuudha jechuudha wanni itti musfaayyatti naqeen maxalliyaatti irraa fuudheen isa booda moo maal akkan godhu inni ilaaltu jechuudhaan ishee argaa dinnicha baaseen jira jechuudha kunoo akkuma argitanii haala kanaan dinnichi ba'ee jira xiqqoo ishii wanni ta'e jechuudha xiqquma ishee akkanatti hin bisheessitu xiqqoo ishee yeroo akkanatti daalachaa'ee irraa fuuta jechuudha kazaan zayitii asitti maxbashaatti naqeen jira asitti hin xabbastu jechuudhaan xiqqoo ishii muluu isaan gizee tokko godheen beeku garuu isin haphistanii gochuu dandeessu akka dafee isinii qoorutti jechuudha kunoo argitanii akkasittiin haala kanaanii yeroo xiqqoo ishii daalachaa'ee wanni hojjenna jechuudhaan kunoo shunkurtii godheen jira kunoo arga shunkurtii fi timaatimii quncifadheen jira akkuma argitan jechuudha dinnicha ko asitti naqadheen jira dinnicha affeeleera hojii salphaadha baay'ee das nama jedha nyaanni isaa hin jaallattu jedhee tanan abdii qaba jechumaan isiniin agarsiisa jechuudha dinnicha akkamiin akka irraa immoo ba'u akkamiin akkan walitti nannaqu hin daawwattu jechuudha baay'ee nyaata salphaa nyaata das nama jedhu dhugaa isiniin jedhaani baay'een jaalladha jechuudhaan daawwadha haala kanaan xumureemee jira jechuudha shunkurtii garuu yeroon hojjedhu isiniin agarsiifne shunkurtii kana nan xabbase jechuudha kanan dinnichatti xabbasetti isa booda timaatimiitti godhee mixmixaatti godhee qimamiitti godheera shunkurtii adiisitti godheera kunoo dinnichi immoo azira kunoo dinnicha argitanii dinnicha nan xabbase jechuudhaan xiqqoo ishii nan fufurdisee diimannee sin haaphisuu dandeessu tokko immoo ani maandajaarratti waan fayyadameef
Istoofii irratti fayyadamta sinii diimata jechuudha dafee jechuudha. Naan istoofiin fayyadamu waan ta'eef kana gubbaarratti dinnicha naqxu jechuudha. Qabattanii nan kaarotii sitti naquu dandeessu jiru. Kaarotii fagdanii itti gochuu dandeessu jechuudhaan. Ani kaarotii mana keessaa waan ani hin qabneef malee kaarotii itti naqachuu dandeessu sinii jechuudha. Akkanatti haala kanaan yoo barbaadan biddeena nyaattu, yoo barbaadan daabboo keessa gootu, haala barbaadaniin baay'ee nyaata waciis hin qabne nyaata baay'ee ariifii soogidatti naqee waan hundaatti naqeen jira. Kanaan isinitti mul'ataa hin jiru xiqqoo anatu viidiyoo waraabaa jira waan ta'eef dinnicha xabbasee hin jira. Xiqqoo ani mandajaarratti waan fayyadamuu fi xiqqoo naan diimanne yeroo natti fudhata'een ariifadhe jechuudha. Warroonni istoofii irratti fayyadamtan immoo isiniif salphataa jechuudhaan. Kun arga kanaan haala kanaan hojjedhaa nyaadhaan isin jedha baay'ee mi'aa. Yoo kaarotii qabaatan kaarotii fagdanii shunkurtii xabbastanii isa booda timaatimii irratti gootu. Timaatimii immoo qumatiidhumaan muree shunkurtiinis qumatiidhaan murame. Haala kanaan hojjedhaa nyaadhaan isin jedhaan. Kaarotii waan hin qabneef warri kaarotii fayyadamuu barbaadan kaarotootti dabaltan irra caala mi'aa isin jedhaa. Like share godhaa warroonni maatiin taane immoo subscribe godhaan isin jedhaa. Baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabaja. Bye bye.